Barsiisaa koo cimseen si hordofaa, ani ija koo sirraan buqqifadhu. Ganaa bor waan guddaa na barsiiftaa, isa har'aa utuun dinqifadhu. Waanan booddee deebi'uuf hin qabu, gatiin qabu innan dhiisee dhufe. Miindaa koo boorii zeeroo taasisu, barattoota kee gidduudhaa kufe. Baradheera Yesuus irraa seeraaf dambii na fayyisu, oduu gowwootaa fudhadhee dhugaan hubadheen jallisu. Dameen jirmarraa muramee hin goga malee lalisu, Waaqa jalaa Yesuus qofaa maqichi nama fayyisu. Baradheeraaf Yesuus irraa seeraaf dambii na fayyisu, oduu gowwootaa fudhadhee dhugaan hubadheen jallisu. Dameen jirmarraa muramee hin goga malee lalisu, Waaqa jalaa Yesuus qofaa maqichi nama fayyisu, maqichi nama fayyisu. Yesuusidha maqaan nama fayyisu. Naazireet keessa gariin hin ba'uun mammaaksi abbootaa sun bilaashaa. Waaqayyootu kakuusaa raawwachuuf karaan eegamne bahee dhimma isaa. Maariyaamuu sila abdiin qabdu, Waaqa isheetu ishee gargaare malee. Ishee miti mucicha barbaadu, warri dhugaan jiru isaanii galee. Caafameera deebiin ogeessota gaaffii isaanii gogaa. Caafameera murtii tokkoon qabu, ameen jechuu qofa. Caafameera Waaqayyo abbaa biyya lafaaf laate ilmasaa. Caafameera isa kan hin qabne yoo du'es dhimmasaa. Dhagichi mana jaartuun tuffatan golee qajeelchee, dhabamsiiseera baaseerrittiin dur nama eelchee. Yihuudonni waa'ee qomoo abbaa isaanii odeeffatu. Gurri isaanii hafuura qulqulluu hin dhaggeeffatu. Karaa dhugaa jireenyatti isaan geessurraa jallatanii, maannaa malee isaan foon Yesuusiin beekanii nyaatanii, cubbuu isaanii lammaffaa dhalachuun ofirraa miicine, lubbuu isaanii badiisa seexanaaf qophaa'in oolchine. Karaa dhugaa jireenyatti isaan geessurraa jallatanii, maannaa malee isaan foon Yesuusiin beekanii nyaatanii, cubbuu isaanii lammaffaa dhalachuun ofirraa miicine, lubbuu isaanii badiisa seexanaaf qophaa'in oolchine. Caafameera. Irriin ittiin buluu qajeelfamni haqaa. Caafameera. Asii bule qofa jireenyicha dhaqaa. Caafameera. Namni hojii isaa hundaaf gatiin ni argatu. Caafameera. Gowwaadha waan hin beeknetti kan rakkatu. Heroodisiif gareen isaa bineensa jireenyicha ajjeesuuf adamsu. Barsiisonni seeraaf luboonni immoo maal ta'anii ija ofitti jaamsu. Abbaadhaaf haattis mucaa gatanii maal barbaacha galu isaan manatti. Olaayyee yoo ta'u walakkaa jiru silaa fiiguu qaba tikseesaatti. Caafameera. Mootii qajeelaadha mormiin barbaachisu. Caafameera. Isaadha qorichi lubbuu jiraachisu. Caafameera. Bartuun barsiisaa isaan hordofne borgaabbaa. Caafameera. Yesuus qofaadha karaan geessu garabbaa. Caafameera. Caaffaticha laalaa warri waan isaan beenne. Caafameera. Gaaf tokkoon arginen dhageenya kan jenne waa. Israa'el Waaqa dhiisanii jabbii tolfaatanitti sagadu. Ha warra kaan immoo ama kolfaa mana qulqullummaatti nagadu. Har'as jaamummaan hafuura namoota baay'ee hubasaan funaansisa. Lagaaf gaaratti injooriya namaa Yesus qofaatu nama fayyisa. Baradheera Yesuus irraa seeraaf dambii na fayyisu, oduu gowwootaa fudhadhee dhugaan hubadheen jallisu. Dameen jirmarraa muramee hin goga malee lalisu, Waaqa jalaa Yesuus qofaa maqichi nama fayyisu. Baradheera Yesuus irraa seeraaf dambii na fayyisu, oduu gowwootaa fudhadhee dhugaan hubadheen jallisu. Dameen jirmarraa muramee hin goga malee lalisu, Waaqa jalaa Yesuus qofaa maqichi nama fayyisu. Yesuus.